oduu teenya jalqabaatiin artist Andu'aalam Gosaa erga qananiin duutee yeroo lammaffaatiif mana murtii dhaabbate. Kanaanis poolisiin bu'aa qorannoo reeffa qaadhimaa artist Andu'aalam Gosaa arra mana murtiitiif dhiyeesseera. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu itti aanuun Task Force'n Galaana Diimaa mootummaan Itiyoophiyaatii fi Eertiraa kan Abiy Ahmedii fi Isaayyaasiin hoogganamu waraana caalaa hatattamaan marii waa'ee hulaa galaanaa akka eegalan gaafate. Gareen hayyoota Eertiraa yookaan ammoo Task Force Galaana Diimaa yaada Itiyoophiyaan dhiheenya kana buufata doonii Galaana Diimaa irratti dhiyeessite seenaadhaan sirrii miti, seeraanis Galaanni Diimaan Itiyoophiyaadhaaf kan hin malle jechuun yaada Itiyoophiyaa akka mormu ibseera. Gareen hayyoota Eertiraa Itiyoophiyaa mormuu qofa osoo hin taane Itiyoophiyaadhaaf ni mala waan jedhus kaa'eera. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin EBS dhimma burtukaan irratti ibsa baaseen dhiifama gaafate. Gama biraatii miidiyaan kun ganama arraa takka cufamee jiras jedhame. Ergasii maaltu ta'e kan jedhuu fi ibsa EBS baase irratti bal'inaan dhageessu. Oduu itti aanuun yuutuubaroonni fi tiktaakeroonni Itiyoophiyaa waan argatan irraa gibira kaffaluu qabu jedhame. Yeroo dhiyoo as hedduu namootaatiif biddeena kan ta'e yuutuubii fi tiktook namoonni isaan galii argatan gibira kaffaluuf akka jiran ibsameera, isallee ni dhageessu. Oduu teenya xumuraatiin daandii Itiyoo Jibuutii jeeqaa dhufuu hordofee tarkaanfii laalee isaa fudhatameen loltoonni waraana bilisummaa Oromoo haleelamuu raayyaan ittisa biyyaa beeksise. Gama biraatiin waraanni bilisummaa Oromoo immoo achumarraa xiqqoo gassiqee Harargee lixaatti mooraa raayyaa ittisa biyyaa dhuunfachuun mooratti gubee jiraachuu beeksiseera. Wal waraansa waboo fi raayyaa ittisa biyyaa gidduutti bakkoota hedduutti hammaate bal'inaan isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaarraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya hiriyoota keessan biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin artist Andu'aalam Gosaa erga qananiin duutee yeroo lammaffaatiif mana murtii dhaabbate. Kanaanis poolisiin bu'aa qorannoo reeffa qaadhimaa artist Andu'aalam Gosaa mana murtiitiif dhiyeesseera. Artist Andu'aalam Gosaa du'a qaadhimaa isaa qananii addunyaatiin wal qabatee to'annaa poolisii jala ooluun torbaan lama dura mana murtiitti kan dhiyaate yoo ta'u, poolisiin immoo qorannaadhaaf guyyaa dabalataa gaafate. Manni murtiitis guyyoota poolisiin gaafate 14 keessaa 13 hayyamuun arra bitooteessa 16tti beellamatee ture. Beellama arraa irratti artist Andu'aalam Gosaa mana murtii sadarkaa jalqabaa federaalaa Ramaddii Araadaatti marsaa lammaffaatiif kan dhiyaate yoo ta'u, poolisiin bu'aa qorannoo reeffa shamarree Qananii Addunyaa bakka balaan itti dhaqqabee fi ragaalee dabalataa walitti qabu mana murtichaa irratti himeera. Qorannoo reeffaa taasifames miidhamtuun kun ol ka'iinsarraa kuftee lubbuun darbuu akeekee jedha. Ibsi kun ta'ullee qorannoo dabalataa kanaan wal qabatu akka taasisu poolisiin dabaluun gaafateera. Gama biraatiin bakka balaan kun itti dhaqqabetti saamuda fudhachuun qorannoo forensikiitiif poolisii federaalaatti erguu fi bu'aan qorannoo kanaa ammoo akka isa hin dhaqqabne dabaluun himeera. Kana malees bu'aan qorannoo bilbila harkaa Andu'aalam irratti taasisaa jirus akka hin dhaqqabne hime. Kanaaf jechaas poolisiin qorannoowwan dabalataa na hafan jedhu taasisuun xumuruu fi kanneen saamudni ergame akka dhaqqabuuf yeroon dabalataa akka kennamuuf mana murtii gaafateera. Abukaattoon artist Andu'aalam Gosaa gama isaatiin bu'aan qorannoo reeffaa dhiyaate miidhamtuun ol ka'iinsarraa kuftee du'uu malee maamila isaaniitiin ajjeefamuu ragaa mul'ise hin jiru jechuun falmaniiru. Kana malees ragaaleen dabalataa poolisiin qorachaa jiru. Dhaabbilee akka hospitaalaa, nageenya biyyaalessaatii fi poolisii federaalaa harka jiran waan ta'eef shakkamaan yoo wabiidhaan bahe ragaa miliqsuu danda'u hin jiru jedhan. Poolisiin gama isaatiin shakkamaan kun yoo wabiidhaan bahe ragaalee namaa poolisiin qopheessaa jiru yaada jijjiirsisuu waan danda'uuf shakkamaan kun wabiidhaan ba'uu hin qabu jechuun dhaddachaarraa irratti falmu BBC'n Afaan Oromoo gabaaseera. Manni murtichaatis falmii gama lamaanii erga dhageeffatee booda poolisiin ragaalee qorannoo na hafan jedhu akka dhiyeeffatu
guyyoota 12 dabalataa hayyamuun mirga wabii abukaattoon gaafate kufaa godhe Bitootessa 29 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti beellama biraa qabateera. Kanaanis beellama marsaa sadaffaa irratti artist Andu'aalam Gosaa ni argamu jedhamee eegama. Task Force'n Galaana Diimaa mootummaan Itoophiyaatii fi Eertiraa kan Abiy Ahmedii fi Isaayyaas Afeworqiitiin hoogganaman waraana caalaa hatattamaan marii waa'ee hulaa galaanaa akka eegalan gaafate. Gareen hayyoota Eertiraa yookaan Task Force'n Galaana Diimaa yaada Itoophiyaan dhiyeenya kana buufata doonii Galaana Diimaa irratti dhiyeessite seenaadhaan sirrii miti. Seeraanis Galaanni Diimaan Itoophiyaadhaaf kan hin malle jechuun yaada Itoophiyaa akka mormu ibseera. Dhimma Galaana Diimaa wal qabatee keessumaa Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu haala jiru irratti qorannoo bal'aa kan gaggeesse gareen hayyoota Eertiraa kun waadanuu kaaseera. Qorannoon haaraan kun kan gaggeeffame erga ministeerri muummee Abiy Ahmed bara 2023 Galaanni Diimaan daangaa Itoophiyaa ta'uu himanii akkasumas ammoo abbummaan Galaana Diimaa dhimma jiraachuutiif jiraachuu dhabu akka ta'e kaasanii booda qorannoo jalqabaati. Task Force'n hayyoota Eertiraa 9 irraa ijaarame kun falmii Itoophiyaa, ilaalcha seenaa, teessuma lafaa, seeraa fi haala diinagdee xiinxaleera. Seeneffama irratti hayyoonni kun xiinxalli keenya bal'aan muummichi ministeeraa Itoophiyaatii fi hayyoonni Itoophiyaa biroo Galaana Diimaa abbummaan keenya jedhanii waan isaan dubbatan sirrii akka hin taanee fi ragaadhaan kan hin deeggaramne ta'uu mirkaneessineerra jedhan. Ministeerri muummee Abiy Ahmed bara 2023 buufata galaanaa qabaachuun Itoophiyaadhaaf dhimma lubbuun jiraachuutii fi jiraachuu dhabuu ta'uu ibsuun biyyattiin humnaanis haa ta'uu tolaan buufata galaanaa argachuudhaaf yaaluu malti jechuun dubbachuun isaanii ni yaadatama. Kunis yaaddoo uumee ture. Achirraa eegalee Shaabiyaan sodaadhaaf waan rafte hin fakkaatu. Dhimma seeraa ilaalchisuun hayyoonni Eertiraa qorannoo gaggeessuu himan kun Eertiraan bara 1993 referendamii UN'n to'atameen walabummaa kan argatte ta'uu ibsuun daangaa sadarkaa addunyaatti beekamtii qabudha jechuun waa'ee daangaa Eertiraa ibsan. Waliigalteen Aljeers bara 2000 Shaabiyaa fi Wayyaanee gidduutti taasifames daangaawwan kana irra deebi'ee mirkaneesseera jedha. Gareen hayyoota Shaabiyaa itti fufees seerri idil addunyaa biyyoonni lafaan marfaman yookaan hulaa galaanaa hin qabne galaana fayyadamuudhaaf mirga akka qaban wabii kan kennu yoo ta'u biyyoota qarqara galaanaa jiranii waliigalanii fayyadamuu danda'u jechuun garuu mirga abbummaa seerri idil addunyaa hin kennu jechuun ibsan hayyoonni Eertiraa. Fakkeenyaaf Itoophiyaa mirga galaana dhaqqabuu ni qabdi kan jedhan hayyoonni Eertiraa garuu kutaa dachee Eertiraa kamirratti iyyuu abbummaa hin qabdu jechuun keewwata 25 kan UN eeruun Itoophiyaan biyyoota akka Eertiraa waliin mari'achuu akka qabdu tumamee jira malee Itoophiyaan daangaa Eertiraa fudhachuudhaaf hamilees ta'ee seerri isiif hayyamu tokkolleen akka hin jirre eeran. Qondaaltonni Itoophiyaa buufata galaanaa kallattiidhaan dhabuun nageenyaaf diinagdee biyyattii balaadhaaf akka saaxileetti ibsan. Haa ta'u malee Task Force'n kun qorannoo gaggeesseen ragaawwan irra deddeebiin dhiyaate kana mirkaneessuu akka hin dandeenye ibseera. Itoophiyaan himannaa kana dhiyeessitus waan himannaa kana dhugoomsuu hin arganne jetti Shaabiyaan. Itoophiyaan buufata doonii Eertiraa osoo hin fayyadamin bara 1998 haga 2018tti guddina diinagdee dijitii 2 galmeessiteetti jedha. Gabaasni hayyoonni Eertiraa baasan. Kanaaf Itoophiyaan yoo asaf fayyadamuu baattees ni guddatti jedhan hayyoonni Eertiraa. Rakkoon tarsimoo Itoophiyaa wal dhibdee keessoo yeroo dheeraa fi qormaata bulchiinsaa irraa kan madde malee qarqara galaanaa dhabuu irraa kan madde miti jedhan hayyoonni Eertiraa waa'ee biyya isaanii caalaa waa'een Itoophiyaa isaan dhiphisu. Waamicha marii. Task Force'n Galaana Diimaa kun itti dabaluudhaanis furmaata jedhee kan amanu kaa'eera. Biyyoonni lamaan jechuun Eertiraa fi Itoophiyaan ibsa wal dhibdee laachuu dhiisanii mariin dippiloomaasii akka taasifamu gaafatan. Kanaanis ammoo yaadota bu'uuraa armaan gadii hordofuun sirriidha jedhan hayyoonni Eertiraa kun. Itoophiyaan abbaa biyyummaa Eertiraatiif ifatti beekamtii kennuun qulqullina naannoo Eertiraa irratti gaaffii dhiyeessuu irraa akka of qusattu gaafatan. Kanarra dhaabbatanii marii godhuun barbaachisaa ta'uu himan. Eertiraa fi Itoophiyaan itti fayyadama galaanaa fi daandii daldalaa irratti marii amantaa gaarii akka gaggeessan gaanfa Afrikaa keessatti tumsa diinagdeef tasgabbii dagaagsuudhaaf biyyoonni naannichaa waliigaltee akka mallatteessan dhaamaniiru. Akkasumas ammoo Itoophiyaan saba Affaar akka kaardii taphaatti fayyadamu irraa akka of qusattu
yaada dhiyeessan hayyoonni Eertiraa. Barreeffamni hayyoonni Eertiraa dhiyeessan dhimma buufata doonii irratti wal dhibdeen uumame akka itti fufee jiru ibsuun naannichatti dhaabbachuun dippiloomaasii yookaan mariin dhaabbachuun tasgabbii dhabuu dabalataa fiduu akka danda'u yaaddoo qabanis ibsaniiru. Waraqaan qorannoo fuula 86 qabuu fi hayyoota Eertiraatiin dhiyaate kun miidiyaalee idil addunyaa adda addaatii fi namoota dhiibbaa uumuu danda'aniif ergameera. Oduu biraatiin EBS dhimma burtukaan irratti ibsa baaseen dhiifama gaafate. Gama biraatiin miidiyaan kun ganama arraa takka cufamee jira jedhame. Tibbana jechuun guyyoota lamaan dabraniif ijoo dubbii kan ta'e waa'ee shamarree Burtukaan Tamasgan irratti olola sobaa kan qindeessee fi abbaa diraamaa sanaa kan ta'e EBS eda ibsa baaseera. EBS ibsa eda baaseen chaanaaliin keenya EBS sagantaa boqonnaa haarawa kan dilbata bitootessa 14 sagantaa bashannanaa irratti tamse ilaalchise yaadaa fi gaaffilee hedduun kallattii adda addaatiin nu dhaqqabeera jechuun hime. EBS miidiyaa uummataa ta'uu himuun dhimma hawaasummaatii fi diinagdee keenyaa fuulduratti fiduudhaan qaama furmaataa ta'uun rakkoo hawaas diinagdee furuudhaaf carraaquutti jiraachuu himeera. Hojiiwwan miidiyaa keessaa tokko seenaa qooduu keessumaa hawaasa deeggarsa barbaadan dhiyeessuu deeggarsa kennuu fi rakkattoonni uummataan akka deeggaraman godhuun hojii miidiyaa akka ta'e hime EBS asirratti bu'aa qabatamaa argisiisaa jiraachuu beeksise. Sagantaan keenya waa'ee mucayyoo irratti tibbana tamse'es kaayyoo kana irratti kan hundaa'edha jedha EBS. Bitootessa 14 shamarree Burtukaan Tamasgan sababa miidhaa saalaatii mana barumsaa ishee keessaa ari'amuun gara waajjira keenyaa qaamaan dhuftee daa'ima deessee guddisuu akka hin dandeenye nuuf ibsite kan jedhu gareen EBS imimmaan buuftee deeggarsa gaafatteetti jechuun eerem. Nus miidhaa saalaa dubartoota irratti raawwatamaa jiruun jireenya isaanii haala ulfaataa keessatti kan kufan gargaaruudhaaf kaayyeeffanne sagantaa kana dhaggeeffattoota biraan ga'uuf yaalleerraa jedha. Haa ta'u malee sagantichi erga tamsa'ee booda gocha gara jabinaa dhala namaa irratti hin raawwatamne kana akka waan raawwatameetti shamarreen tun ibsuun nuufi daawwattoota dogoggorsiisuun odeeffannoo sobaa dhiyeessuudhaaf kan qophaa'e ta'uu odeeffannoo tamsaasa booda ba'e irraa hubachuu dandeenyeerraa jedha warri EBS. Kanaafis ammoo televizyiiniin EBS dhimmicha irratti qorannoo gadi fageenyaan taasisaa jiraachuu hime. Shamarree Burtukaan Tamasgan qaama nutti dhuftee seenaa ishee waan qooddeef nus namummaa irraa kan ka'e miidhaaf gidiraa ishee mudateef rifachuun gargaaruuf yaallee jedha. Haa ta'u malee odeeffannoon waa'ee seenaa ishee irratti mul'achaa jiru waan biraa akka agarsiisuu fi wanti isheen nutti himtee fi nuti tamsaasne akkasumas ammoo wanti amma bahaa jiru waliif faallaadha jedha EBS. EBS ibsa isaa edaa kanaan gareen keenya qaama dogoggorri kun akka uumamu hayyame kan dogoggora kana uumes tarkaanfii seeraa barbaachisaa ta'e akka fudhatamu qaamolee seera kabachiisan waliin hojjechaa jirra jechuun kaaseera. Gara fuula duraattis dogoggorri wal fakkaataan akka hin uumamneef sirnicha cimsuuf waadaa ni seenna kan jedhu EBS. Televizyiiniin EBS odeeffannoo dogoggoraa dhimma kana waliin wal qabatee uumameef dhiifama gaafannas jedheera. Walumaa galatti taatee Burtukaanii wal qabatee EBS homaa akka irraa quba hin qabnee fi shamarreen tun miidhamtee waajjira isaaniitti itti dhaquu hime. Kanaafis isaan rifachuun akka tamsaasuuf dirqaman himan. Ta'us ammoo wanti ergasii booda argine waan biraatii jedha EBS. Kan baay'ee nama ajaa'ibu eda EBS dhimma Burtukaan irratti erga dhiifama gaafatee booda xalayaa maxxansee ture sana fuula miidiyaalee hawaasaa isaa gubbaa haqeera. EBS ibsa baase kana maaliif akka haqe ammaaf waan jedhe hin qabu. Kun kanaan osoo jiru ganama arraa EBS gama televizyiiniitiin tamsa'u qilleensarraa bu'uun yookaan cufamuun gabaafame. Ta'us ammoo turtii sa'aatii takkaatiif erga tamsaasa adda kutee booda deebi'ee hojii eegaluu AGM mirkaneeffateera. Oduu itti aanuun YouTuberoonni fi TikTokeroonni Itoophiyaa waan argatanirraa gibira kaffaluu qabu jedhame. Yeroo dhiyoo as hedduu namootaatiif biddeena kan ta'e YouTube fi TikTok namoonni isaan galii argatan gibira kaffaluuf akka jiran ibsame. Mootummaan Itoophiyaa appilikeeshinii gama intarneetiitiin galii argamsiisanirraa gibira walitti qabachuudhaaf karoorfachuun ifoomeera. Gibirri gatii dabalataa yookaan VATiin tajaajila oduu, poodkaastoota, fiilmii fi muuziqaa dabalatee walumaa galatti waan onlaayinii gubbatti fe'amee galii fiduu danda'u taanaan gibira kaffaluun dirqama tahaa
jedhame. Labsiin haaromni ba'e kun poodkaastonni, biloogaroonni, joornaaloonni, kitaabonni toora intarneetii gubbaatti gurguramanii fi tajaajilli geejjibaa toora intarneetiitiin kennaman mootummaadhaaf gibira kaffaluu akka eegalan tumeera. Dhaabbileen tajaajila geejjibaa onlaayiniidhaan kennan tajaajila nagahee kennuudhaafis itti gaafatamummaa qabu jedhame. Mootummaan Itoophiyaa waggoottan dabre YouTube fi TikTok irraa warra galii argatan irraa gibira funaanuudhaaf yaalii gaggeessaa kan ture yoo ta'u, garuu haala kaffaltii isarraa argamuu fi dhaabbanni sun ofiif namoota irraa hagam akka muratu walii wallaaluun mootummaan Itoophiyaa bara 2023 as hojii karoorse galmaan ga'uu hin dandeenye jedhame. Seerri galii Itoophiyaa yookaan ammoo Income Tax Proclamation lakkoofsa 286 muraa 2002 galii kamiyyuu kan biyya keessaas ta'ee biyya alaatii dhufu taanaan gibira kaffaluu qabdaa jedha. Kana hordofee mootummaan Itoophiyaa namoonni TikTok irra oolan akkasumas ammoo YouTube irra oolan galii achirraa argatan taanaan waan argatan san irraa kaffaluu qabu jechuun ibseera. Oduu teenyaa xumuraatiin daandii Itiyoo Jibuutii jeeqaa dhufuu hordofee tarkaanfii laalee isaa fudhatame loltoonni waboo haleelamuu raayyaan ittisa biyyaa beeksise. Gama biraatiin waboon immoo achumarraa xiqqoo gasiqee Harargee lixaa mooraa raayyaa ittisa biyyaa dhuunfachuu beeksiseera. Yeroo garagaraatti amma akka duriitii miti shaneen dadhabeera Oromiyaa keessatti bubuutuu malee homaa hin jiran jechuudhaan ibsa baasaa kan ture mootummaan Itoophiyaa amma immoo waboon daandii Itiyoo Jibuutii jeeqaa jiraachuu ibsuu irratti argama. Waboon amma dura erga dhabamee booda amma eessaa dhufee daandii kana jeeqa kan jedhuuf deebii bal'aa kennuu baatanis qaamonni nageenya mootummaa Itoophiyaa waboo faana lola hamaa gaggeessaa akka jiran tibbana irra deddeebiin ibsuu irratti argamu. Haaluma kanaan raayyaan ittisa biyyaa ibsa kaleessa waaree booda baaseen waraana bilisummaa Oromoo daangaa Itiyoo Jibuutii irratti sochii godhaa ture. Keessumaa naannoo sana jeeqaa ture kutaa waraanaa Gunaaniin akka barbadeesse hime. Gareen hafe meeshaa waraanaa isaa dabalatee faffaca'ee jira jedha raayyaan ittisa biyyaa. Ajajaan kutaa waraana Gunaan akka jedhanitti duula kanaan waboo saamicha raawwachaa turan konkolaachiftootaaf imaltoota butan akkasumas ammoo daandii Itiyoo Jibuutii walumaa galatti jeeqaa turan haleelleerraa jedhan. Bulchiinsa godinichaa keessaa tokko kan ta'an Abbaa Buwaaqoo gama isaaniitiin tarkaanfii gootummaa kutaa waraana Gunaan fudhataa jiru galateeffatan. Keessattuu diinni holqa aanaa Bosatetti dhokatee bakka jireenyaa godhachuun uummata aanichaa dararaa jira jedhan Abbaa Buwaaqoo. Dabaluunis kutaa waraana Gunaan garee kana irratti tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachuun nagaa mirkaneessuu danda'eera jechuun akka nageenyi bu'eetti ibsan. Bulchaan aanaa Bosat obbo Guutamaa Biiftuu gama isaaniitiin waboon namoota hedduu godinicha keessatti hiraarsaa saamaa butaa turuu kaasanii kanaaf immoo raayyaan ittisa biyyaa tarkaanfii ariifataa fudhateen garee sana dhabamsiisuu fi naannoo sanatti nageenya akka deebi'uu godhuu isaanii himan. Qondaaltonni mootummaa lamaanuu waboon akka barbadeeffameetii fi nageenyi bakkichatti bu'eetti himan. Ta'us ammoo ammayyuu bakka sanatti yookaan naannoo Bosatitti lolli gaggeeffamaa jira jedhame. Haaluma wal fakkaatuun guyyaa kaleessaa raayyaan ittisa biyyaa Bosat keessatti waboo haleeluu yoo himu waboon immoo achumarraa xiqqoo gasiquun Harargee lixaatti tarkaanfii fudhanneen mooraa raayyaa ittisa biyyaa to'anneerraa jechuun ibse. Lolli lixa Oromiyaa ture yeroo ammaa gama baha Oromiyaatti siqaa jiraachuun kanaanis Harargee lixaa bakkoota hedduutti waboo fi raayyaa ittisa biyyaa gidduutti lolli gaggeeffamaa jira jedhame. Haaluma kanaan guyyuma kaleessaa wayita raayyaan ittisa biyyaa Bosat keessatti waboo haleeluu himu waboon Harargee lixaa aanaa Hancaar keessatti mooraa raayyaa ittisa biyyaa cabsee seenuun loltoota raayyaa ittisa biyyaa irraa 3 ajjeesuu himuun 5 immoo akka madeesse ibseera. Kanaafan immoo harka kennataniiru kaan mooraadhaa baqataniiru jedha. Waboon kanaanis mooraa raayyaa ittisa biyyaa qabachuu kan mirkaneesse waraanni bilisummaa Oromoo mooraa sana keessa waboon turuu waan hin barbaanneef mooratti barbadeessinee deemnes jedheera. Oduu tanaas maddeen waboo haa qoodanii malee qaamni walabaa mirkaneessee hin jiru. Qaamni lamaanuu waraanaan injifannoo argachuu ibsuu isaaniiti.